Waan fedhe jedhee haasa'uu danda'a. Qilleensaan irra balali'ee as ga'e, rabbii kiyya galanni haa ga'u. Of dhaadullee of jajullee niin danda'a. Achitti yoo biyya sanii na baasuu didan jedhee birbeekatiif mataa qaqqabadhee jiraadhe malee sodaa miti. Qilleensa bareedaa bira deeme, biyya bareeda deeme waan ta'eef, sana isa xaxabbasame sana sirreeffatee, sheetii Kaayiroo ittiin deeme jijjiirratee, nama Kanaadaa jiru bicha "What's up, yeah man, yeah" ምናምን "Of course I know" jedhee Ingilifichi tokko tokko xaalli xaalli keessa godhaadhumallee akka bareeduuf, diyaaspooraa akka fakkaatu akkasituun jedhiin, akkamitti ወዲያው ይቀየራል ሰው? Akkamitti ወዲያው utuu jechuudha qamaacaan Kaayiroo irraan bu'iin, utuu ciqiccitiin Kaayiroo irraan bu'iin, osoo maadiyaatiin Kaayirootti xabbasame hin sirratiin, osoo sheetiin Kaayiroo birrii 200 hin jijjiiramiin, akkamumatti darbame waa illee hin haasa'ama? በጣም shame ነው wallaahi. Nu isiniifuu saalfanne, sin jalas saalfanne. Gaha, bakka har'aaf asumatti dhaabatu. Garuu immoo xuxuxxanii xuxuxxanii an takkaa jiru kan koo keessa hadha waggaa 4 guutuu mana banadhee akkasitti deebisaadhaaf yookiin immoo ajandaaf seenee hin beeku. Guyyaan kun tokko jedhee guyyaa jalqabedha. Ammas haasaa አሁንም ይመጣል በ part two. Har'aaf isin ga'a. Nama 2300 geessan silaa ajandaan jaallattu. Masaanuu, masaanuu, wii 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 wii, እዝጎ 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 jette nabittiin takka. Wii, ወይኔ masaanuu, ወይኔ masaanuu is ቅጥል ቅጥሌሽን። يا لطيف يا لطيف يا لطيف. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota haadha Jaafar, akkam nagaa, fayyaa gaarii jirtanii? Nagumaa, nagaa keessanii? Bag nagaa taatanii, bag nagaa jiraattanii. Wallaahi wanni masaanuu kun argitanii, subhaanallah. Yaa Rabbi na baasi. Amma tuuni yoo jettees dhugaa jette. Maaliif jennaan, yoo duraa yoo dudubbatte odoo mucaa dhoorgatanii, osoo biyya sanitti wayiin isii saakananii waa isii godhaniitiniin deemsa isii kana harkaa balleessanii, ee dhugaa jette. Rabbiif galanni haa ga'u. Akkuma isiin jette keessaa baate jecha, waan feete yoo dubbatte hin dandeetti. Kun yoo kolkolleen, wallaahi kolkollee maal jetti, osoo cikkikkiti alla harakaata si haasa. Wallaahi dubartiin dhiirsa namaa fudhattu yoo akkanatti haasoftu nama hin gubu, nama guba ishee. Wayinee antee laabaa kee cabsee miira keessa galee ka jaarsa isii fudhatteeyyuu isiin gahu. Kolkolleen cittoo Kaayiroo keessaa bahaniin iyyuu hin urgufannee, sheetii birrii 200tu hin jijjiirannee, akkana haasoftii. Yoo haasoftoo ወደድሽም ጠላሽም ሰኞ ስራ ዘመቻ ነው jedhe barsiisaan tokko. Jaalattus jibbitus isiin si gatte deemte, ati Kaayiroo keessa teetta. Fakkeenyaaf isiin gaaroma isii, obsummaa isii, ati jaarsa isii osoo janajjanuu baattee akkamitti si fuudha? Jaarsa isii janajjantee harka galfattee fudhattee akka dhiiratti qabatanii maal hin beeyna, isin barsiisna. Maal nu barsiisa bada gadhe saree? Dhiira qabattu mee dhiira, dhiirri bari yoo qabatame dhiira single takkaa dubartitti hin kalaayin, deemii qabadhu, yoo san si argina akka dhiira qabattu nama agarsiifta. Hin agarsiiftu. Jaarsa namaa jala dura deemtee shunaafattee, erga si fuudhee booda dhiira akkatti qabatanii si laa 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 akkatti qabatanii sin barsiisna, isin agarsiisa. Maal nu agarsiisa giifti? Maal nu agarsiista? Maal nu agarsiisuu barbaadde? Aygarmu wallahi nama dhiba bar, nama ajaa'ibsiisa. Dubartii akkanaa tana tan jaarsa namaa bakka deemtetti qawwootee akka Abdul Qawwii saniitiin hin qawwootee nama jalaa fudhattu. Erga in saalfattuun, erga jaarsa siituu fudhatte, isiinuu cal'iste, obsite. Dhiirri tokko dubartii fuula isii argu malee abadan fuudha haganan ga'u. Dura osoo isiin fuudhin akiid jecha, osoo jaartii kana jaarsa kanaayyuu ta'uu isii wajjin hariiroo qaban, dubartiin kashlabbeen dhiira namaa osoo inni jaartii qabuu beektu, osoo inni dhiirri lafaa dhabame miliyoona dhiin, wallahi dhiirri guuteedha. Dubartiin jaarsa namaa jaalattu, jaalalarraa na qabeen hin jaaladhe, akka dhiiratti bulchinu argine, dubartii kashlabbee baalagee እንዴ ምነው ወንድ ጠፋ እንዴ? Jaarsa namaatitti heerumtee በሷ ብሶ ደግሞ ትሳደባለች። Muka nyaattu yakka lib saree. Wallaahi baga tiktookii hin qabaatiin, ani osoo tiktookii qabaadhe odoo sudunaa arrabsuu oola wallaahi jecha sii kanaaf. Yeroo jalqabaatiif waggaa 4 guutuu jette, waggaa 4 guutuu jaarsa namaa mucuma gootee fudhatte yemmaattaafir ichi asaaffaarii. በዚህ ላይ ደግሞ hin dubbatte ati bar jaalattus jibbitus lubbuu haati firoo keessaa baate, rakkoo kaayiroo keessaa baate, situ keessatti hafe. Laal, cittoolleen sii, ajooftulleen sii, bututtulleen sii, qamaacalleen sii, hiyyeettilleen sii. Tuni boruu dalagattee jijjiiramti jecha sii kamachuma kaayiroo keessatti tashaasha'aa wanni jedhu. Waa'ee leencaa yoo dubbatte mana gabbaash mana abbaash agabbaash akkuma siin jettu jaarsa siif ergiftee bar, jaarsa siif ergiftee. Jaarsi immoo namni ilmoo irraa argatan immoo wallaahi haga fedhe haa turu, jaarsi jalqabaatitti galuun isaa waan hin oolle. Dhiirri tokko hamma fedhe haa ta'u, jaartii jalqaba ilmoo irraa argatetti deebuun isaa himan oolle. Bizzaat bizzaat dhiira ilmoo jalatti hin dhalin, dhiira ilmoo takkatti illee irraan argatin afaan guuttattee dhiira Arsiiti bar. Dhiirsi Arsii akkuma si fuudhe sanii tabirallee si gubbaan fida. Laal gadhee dhiira Arsiiti, dhiirri Arsii jechaadha. Dhiirri Arsii abadan jaartii takkaan ta'a lamaan ta'an jedhin ima fuudha. Afran san akka godhu godhus ima fuudha. Inni si hiikellee haa ta'u, ati jalas jiraattee haa ta'u, afran san ima guuttata. Dhiira hagam jabdutu dubartii takkatti hin dullooma, dubartii takkatti hin wanni jedha. Tuun hiitee fuutii, tuun irrumatti fuuti jecha. Osoo isiin manaa of daddarbite, osoo isiin waan fete taatu waree. Amma haati firoo osoo wallaa ani sii ta'e indoon miira keessa galee sponsor ta'ee fi fidamee waan isin fiddu laalla. Garuu maaliif maal sarraa goote kana galee kashlabbee? Dhiirri odoo jaartii qabu dubartii biraatiin walii galee jaartii dubartii biraa fuudhu dhiirummaan qabu. Kana ammoo በሷ ብሶ ወላሂ akkas godhatti አራ ስታቃጥል ምን አይነቷ ገገማ ናት እቺ እንደወረደች ሶሪን kun akkas. Obboleewwan soorii, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota haadha Jaafar, akkam nagaa, fayyaa gaarii jirtanii? Naguma nagaa keessanii? Baga nagaa taatanii, baga nagaa jiraattanii. Xiqqoo sidumaa kanatu, sidumaa moo sidunaa moo, isii kanatu miira keessa nama galchiti beeytanii. Gadheen tun maaliif jennaanini wallaahi jaalattus jibbitus mee fakkeenyaaf akkanumattuu jechaadha, namni si deeggaru tarii fira kee yookaan tarii kashlabbee akka keetii ka dhiira namaa afaan baneetiin hin janajjanaa bulu halkan ka akkasii ta'uun ni marti. Dubartiin akhlaaqa qabdu, dubartiin cawaan, dubartiin adaba qabdu kan dhiira namaatti hin kaloofne si ta deeggartu takka hin jirtu. Dubartiin si deeggartu ta akka keetii gadhee akka keetiiti jecha, kashlabbee kan bakka deemte marattuu dhiira namaatitti gorortu. Maaliif jennaanini dubartiin kashlabbeen jaarsa ofii mana keettee kan biraatitti alaa gorortu jechaadha. Osoo jaarsisii fayyaa nagaa jiru kan biraatitti gororti. Tarii dubartii akkasii ni taati. Kanaafuu osoo waa baay'ee haasa'uu baatte bareedaadha. Dubartiin akkanaa kashlabbee fi gadheen odoo waa baay'ee haasa'uu baatte wallaahi bareedhaan akka kiyyatti bareeda jedheetiin fudha. Maaliif jennaanini ati bar dubartiin dhiirsa namaa hatte akkamiin mataa ol qabatee deemuu nama qaanessu? Indee lafatti bar dhiirri tokko lafatti sitti hin dhufu. Ati odoo sin beekin, osoo waa'ee kee hin beekin callisee sin fuudhu. Dura ittuma siitee akka firaatti siitee akiit halkan takka lama hojii bultee achi boodatti yoo ati wanni hin jedhini si akkana godha, si akkana jettee sodaachifteeti. Waree gaafa tokko isima afaan isiitiin hin jenne, jiruun miidiyaa irratti agarsiisnu kunii fi jiruun keessatti jiraannu addatti yoona keessatti gubataa jiraattaa miti wishataam. Wala dubartiin tuni yoo of kabajje ufumaaf of kabajje, yoo of kabajaa ofirraa buufte ufumaaf jecha. Yeroo baay'ee dubartiin gara laafina isiitirraa kan ka'e, fayyaalummaa isiitirraa kan ka'e gad jettee wallaaltee osoo hin taane waa hedduu irratti gad jettee obsisi jecha. Dhiirri immoo sanii tarii sodaatti fakkaata. Wallahi ammas immoo dhiirri yoomti ebede tu tura hati እንዴ odoo kokketti si taree. Dhiirri jechaadha gaafa dubartiin biraa deemte akkas jala booyan. Wallahi gaafa dubartiin jirtu ta kabajaa dubartii hin beeyne, gaafa dubartiin biraa deemte imimmaan dhiisee dhiiga bootti. Facebook irratti. Facebook irratti namicha tokko argee, wallaahi jaartiin isaa akka himanitti obsitee obsitee gadi qabattee obsitee. Mee isin fakkeenyaaf jechaadha. Biyya ambaa yoo jiraatte, jaarsa fi jaartiin biyya ambaa yoo jiraatte, fakkeenyaaf oma fedhe haa ta'u, tarii dubartiin akka tiyyaa jiraatu ni malte. Ani yeroo hunda nama biraatti daqiiqaa wallaahi 2 haasa'u, daqiiqaa 10 20 haasa'u mannaa, an sakandii 1 jaarsa kiyyatti haasa'u filadha. Online marra taa'ee kasiin bilbille, Facebooka yoo seentu online irratti isa argita, imo yoo seentu online irratti isa argita. Ofisiin bilbilu beeki, salaamata si gaafate, nagaa sin jedha, dhiise. Dhiiraa akkasii sanfaa dubartiin kun obsitee obsitee. Fakkeenya fi ati dubartiidha, abbaa warraa kee wajji haasa'uu barbaadda. Yoo inni sitti hin haasa'in, yoo inni iddoo siin kennin, hagam haamileen si caa'u. Obsitee obsitee gaafa kaan ofumarraa dhiifti, jaartii ofumarraa dhiifti. Gaafa ofirraa dhiifte immoo eenyutu booya? Isaa santu booya. Laal, isaa santu booya, imimmaan dhiisee dhiiga booya. Gaafa mootu ati isa obsitee isa eeydu, amma haganatti naa bilbila, haganatti naa barreessa, haganatti na wajji haasa'a. Dubartii tokko Facebookaan sirriitti hordofa, YouTube illee namti sanii laal, akkas jetti: jechi dubartiin sitti haasoftu kamuu haa ta'u, jalaa seeraan kabajaan dhageeffachuu qabda jette, haadha warraa kee erga taate. Maaliif jennaanini, waanuma fedhe haa ta'u, taphas haa ta'u, dhugas haa ta'u, yoo ati itti haasoftu kazi jalaan fudhanne, fakkeenyaa fi waan akkanaa barbaada atitti himta, waan akkanaa godhuun barbaada jettee ji'a lamafaa dura itti himta. Kaati itti himtu kana jechaadha, inni dhageeffateetuma gurrumatti eshi jedheefa hin godhu waan san, yookaan immoo deebi'ee si waan san akkam goota jedhee sin gaafatu. Adeemsa keessa ati immoo taazabaa jirta. Adeemsa keessa in taazabdaani. Wallaahi dhiira kana suutuma suuta, haga feete jaaladhu, haguma feete kabaji, suutuma suuta suutuma suuta dubartiin sun irraa bahaa deemti. Namni sun akkasiin fayyadne, akkasiin taane hubataa deemti jechaadha. Maaliif jennaanini, dhiirti tokko waan tokko, fakkeenyaaf ati waan tokko itti mari'adhu, wanni sun bareedaa tahee hamaa ta'ee, waan fedhe haa ta'u, baqa waan fedhe haa ta'u, waan kana itti mari'adhu. Ergatti mari'attee booda jechaadha, ergatti mari'attee booda obsaan eegi. Yoo namni sun waan ati itti mari'atte san siin deebisin, siin himin, ati obsitee eeydee eeydee, wallaa abdii marraa kuttaa abadan jecha. Maaliif jennaanini, ati obsaan jecha hamma tokko, haga ilma namaa hamma tokko obsaan ni eeyda. Obsitee yaanii namni kun har'a naa deebisa, har'a kan naa godha jettee ni eeyda. Garuu obsi daangaa darbee maal ta'a? Gaarii miti, gaarii miti. Dubartiin tokko waan akkanaa sirraa barbaaddi taananii, yaanii maadiri, wallaahi dhiira akkasii sanii suutuma adeemsuma keessa har'aa boru iftaan yoo jettu, gaafa kaan irraa abdii kutatte dubartiin. Dhiirti tokko yeroo kamuu si wajjin, ati amma fakkeenyaaf yaada keessa, cinqii keessa jirta, mallaqa qofaanii miti namni kan nama bira dhaabbatu, yaadanis, abshir, inshaallah ni darba as keessa. Bakka ati yoo mallaqa namaa erguu hin danda'in, abdii namatti horuun hin jiru jechaadha. Yoo mallaqaan hin gargaarin nama rakkataa tokko, nama dhibamaa tokko, dirqama mallaqa qofaan gargaaruu qabda, mallaqa qofaan bira dhaabbatuu qabda? Laa, yaadan jecha babbareedaa, keessattuu wallaahi warri dhiirotaa jaartii keessan, haadha warraa keessan, yaani yoo fakkeenyaaf bilbilaa itti bilbiltan, hagasiin haasoftu ka eegu jira callisee inde, yookaan bara harkaan waan biraa ilaalaa jira, yookaan harkaan Facebooka ilaalaa, yookaan janajjanaa jira. Hee, maal jetta? Wallaa dhiira akkasiisan odoo walitti qabanii zeetii danfaatti naqanii. Wallaahi laziim, wallaahi laziim, dhiira akkasii osoo walitti qabanii zeetii danfaatti naqanillee gara nama nyaatu. Maaliif jennaanini, baqa dammoo yeroo baay'ee dubartiin tokko, wallaahi billaahi, yoo morka keessa seente jabduun akkasiin jirtu, jabduun akkasiin jirtu. Morkumatti hin seenin malee, morkatti seennan namni akkasii jabaan hin jiru. Maaliif jennaanini, morkitee waan kana niin godhadha inshaa Allah yoo jette, ni godhatti, beeka, ni godhatti. Kanaafuu. Yeroo baay'ee isin warri dhiirotaa morka keessan seensinaa jaartii keessan. Maaliif jennaanini morka keessa yoo seente bakka guddaa geetti. Gaafa bakka guddaa geette sanillee ufii gaditti isin laattu malee isin hin kabajju. Wallaahi yaani mallaqa qofaanii miti, namni tokko yaadaniyyuu nama bira dhaabbatee nama gargaaraa jechaadha. Nama yaadan nama gargaara. Nama homa tokko jiraa isaatu hin beeyne jechaadha. Yaani nama maqaaf jiraatu, nama akkanaa hojii jiraatu ikabdaan. Almuhammi jechaadha. Ijoolleen shamara warri hin heerumin, wallaahi warri hin heerumin, yoo dhiira tokkotti heerumuu barbaaddan, wallaahi lazim anaa isiniin jedhe, warqii bilchisiisa, warqii xaqmii bilchisiisa. Mucattii obboleessa abbaa kennaa tokko heerumuuf heddi gaafate. Mucaan asumatti yoo gaafatu warqii xaqmii jetteen, ka gurraa, ka qubaa, ka mormaa, qalabatiin alatti beeki, qalabatiin alatti kan qubaa, ka gurraa, ka mormaa argitee bichisiifte. Osoon heerumin gaafa nikaa san qabatee dhufee itti uffise qalabatii wajjin. Inni heerumtee waadaa galeefi waattu jira. Woo akkana taate warqii si bitaa jedhee, warqii xaqmee akkuma inni jedhe san taate. Mucaan hin bichisiifte deemte, hin bichisiifte deemte. Amma sagasii asii yoo ilma jalqabaa dhiira naa deette jedhee, warqii xaqmii si bitaa jedhee, wallaahi rabbiin dhiira kenneef, warqii xaqmii biteef. Lammaffatti hin deette, lammaffatti illee yoo dhiira naa deette warqii bitaaf jedheen, ufuma jedhee ni beeka. Wallaahi rabbiin dhiiruma kenneef, xaqmii bichisiifte. Sadaffarratti ani durbaan barbaadaa jedheen, akkasuma subhaanallah rabbiin ilmoo durbaa kenneef, warqii biteef. Inni akkuma qalbii godhe jedhaa. Yoo san mucaanii qabeenya maashaallah tabaarakallah niin dalagataa, wallahi sirriitti dalagataa, nama makiinaa lama sadi qabu asumatti jecha. Gaafa isii fuudhu homaan qabu. Iddoo warri kun hiyyeessaa, akkamitti sii horataa, akkamitti sii bulcha jedhan, wallahi kafiiluma jalatti dalagee, osoo kafiiluma jalatti dalagu makiinaa bitatee abbaa qabeenyaa ta'ee, amma hunoo akka isaatitti mana fooqii ijaaranu malee hin galluu jedhan warri itti hinaafan jecha hinaaftutiin. Innaa akkasitti mucaan sun wallahi obsee dalagatee qabeenya horatee, biyyatti illee qabeenya horatee. Dammoo wanni das nama jedhu akka warra isaa jaalatutti, wallahi mucaan sun maatii akkasii rabbiin namaa haa kennu. Rabbiin jaarsa akkasii namaa haa kennu, wallahi lalii. Innaa in bitee fi arfaffallee durba deettee, anta arfaffaa maal akka biteef hin beeku. Shanaffallee garaa qabdi. Dammoo ልጆች ይወዳል። Shanaffallee jalaa qabdi. Mukan ka garaa qabdu kun illee dhiira ta'a. Taama arfaffaa deette kanan beekanii biyyatti deette, Itoophiyaa galtee jirti. Inni illee Itoophiyaa galee jira, garuu inni deebi'a. Inna argitanii akkasi jecha. Gaafa tokko wal lolan, akkuma tasaa afaan keessa walitti buute. Ijoolleen kun erga walitti buute, na hiikii, erga nan barbaadin na hiikii jetteen. Wallaahi jedheen, sin hiikuu jedheen. Indee jedheen, warqiin an sitti bite sun bar qabeenya hoodee miti jedheen, qabeenya hoodee miti. Yeroo tokko 6000 riyaala, 6000, 6000 yoo xiqqaate gara 20,000 oliitiin bite riyaala. Wallaahi sin hiiku jedheen kakate. Indee qabeenya hagas ga'u san sitti baase, wallaahi sin hiiku jedheen. Osoo hamma feete jedheen, osoo hamma feete bushoofte, osoo naafofte, osoo balloofte, abadan sin hiiku jedheen. Wallaahi akkas jedheen, sin hiiku jedheen. Maal jennaan, an bar qabeenya kiyya qixxee tokko sitti fixe jedheen, akkamitti si hiika jedheen. Argitanii laal, hanga feete yoo taate sin hiiku jedheen. Maaliif sin hiine, maaliif jennaan, qabeenya kiyya qixxee tokko sitti fixe jedheen. Argitanii, yoo qabeenya tokko isinitti baasanii iddoo isiniif qabanii kabajaa isiniif qaban. Wallaahi yooma isiin itti bilbiltee waan kana godhi jetteen oguma sanitti godha. Anamma fagaltee mucayyoon turtee gara waggaa 2ti, waggaa 2 na fakkaate, Allahu alam, turte galtee, yoo fakkeenya fi akkana godhi jetteen itti bilbiltee, wallaahi daqiiqaa takka hin turu. Daqiiqaa minas kan isii ilaala, daqiiquma takka hin turu, alattuulii godha waan isiin jetteen san alattuulii. Argitee, kana jechuun maaliif? Yoo isiin jalaa deemte, yoo isii hiike, qabeenyi sun eenyu fafaree isitti hafa badee jecha. Qabeenya isaatirrallee ganaa qooddamti. Maaliif jennaan, mana qabaa Adaamaa keessa bakka sadii moo afurii qabaa. Adaamaa keessa ganda 11 jedhanii doora sadi jaaree jedhan. Boolee bakka wanni mabraat haayilii sanillee nin qabaa jedhan. Sanuu seentarii irra malee hin bitu mucaan. Kanaafuu argitanii mannaa haraa birallee ni qaba. Ee antee maal hojjetta? Meemee? Nin qabaa jedhani, kanaafiyyuu argitanii. Jaafar maal hojjetta? Yaa Rabbii kiyyaa, argitanii, kanaafiyyuu dhiirri yoo qabeenya isinitti gadi naqee gabbaree isin fuudhe, wallaahi gabbarsiisanii mucaa san birrii iqaamaa kafalsiisanii, kanattuu iqaaman baddee sirreesse fi mucayyoon immoo hojjetuu didde, abadan hin hojjedhu jette. Mana namaa heerumtee abadan hin deemu jette. Guyyaa takka gadi baatee mana namaa seentee hin beektu. Alsalaam jetteen inni lamni saraallo ሰው ቤት mana namaa haa hojjedhuuf na fuusiste, indoo san qabeenya hin qabuyyuu abadan jetteen. Argitee, akkasitti jiraatee, akkasitti duroomee, jaartilleen akkasitti kabajaa argattee jechaadha. Dhiirri yoo osoo hin gabbariin cal'iftee bakka hin jiraa mire, 15,000, 20,000 warra keetiitti hin kennaa, nikaa si hidhataa, hatta wanni nikaa itti si hidhatee iyyuu hin argine, hin beektu, kalas allaqa. No, wallahi hin jiru kabajaan. Yoo xiqqaate gadi qabatti 100,000 gabbarsiisi warra kee beeta abbaatu. Gabbarri haraama jedhanii, haraama fedhaatu, 100,000 gabbarsiisi, warri kee cafacafee haa nyaatu. Yoo biyya arabaa jiraatte immoo bichisiisi warqii, wallaahi billaahi bichisiisi warqii. Akkamitti sii bita? Gaaf galte sii bita, laa hin qeebaliin. Ara biyyee haa nyaatu. Wallaahi laziim biyyee haa nyaatu. Warqii bichisiisi, birrii ergisiisi, yookaan itti dhiisi haa hafu. Rakkoon durba keenyaa ofii dhiira gabbarree, ofii dhiira nyaachifnee, ofii dhiira obaasnee mataa keenya irratti nu ba'an.